نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Obboleewwan Islaamaa, sila namni tokko dalagaan isaa ka ibaadaa agartee ka Rabbii dalagu dalagaan ibaadaa irraa qeebalamuuf ulaagaaleen inni guutuu barbaachisu jiraa laata? Dalagaan isaa ammoo mindaayuuf ammas qeebalamuuf maal godhuu isa barbaachisa ka jedhu haa laallu. Namni tokko dalagaa ibaadaa, dalagaa gabbartii Rabbii keessatti agartee yoo sharxii lama yookaan ammoo ulaagaa lama hin guutin, dalagaan isaa sirraa waan ta'u qeebaltiin argatu jechuudha. Ulaagaan lamaan kun ka inni duraa ikhlaasa Rabbii jedhee dalagu. Ikhlaasa jechuun qulqullinnaan Rabbii jecha dalagu, naa argaan ka keessa hin jirre, naa dhagayaan ka keessa hin jirre, ebalu akkas jedhee, ebalu akkas dalagee akka jedhame agartee akkasiin jedhamne jechuu ka dalaydu ta'uu qaba jechuu. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhama? Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti maal jedhee agartee nu hime? وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء jedhee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kan nu ajaje dalagaa agartee ibaadaa, dalagaa gabbartii isaa ka dalaynu kan nu ajaje isaa jennee qulqulleessinee ka dalagu, amantaa keenya ka isaa jecha qulqulleessinee dalaynu ta'uu barbaachisa jechuudha. Kanaafuu agartee dalagaan keenya qulqullina Rabbii jecha ka dalagamu ta'uu qaba. Kanaafuu ikhlaasa jechuun maal jechuudha? Ikhlaasa jechuun waliigalatti agartee dalagaa hunda keessattuu ka qaamaan dalaynu, ka qalbii, ammas ka arrabaan dubbannu, yookaan ammoo ka zaahira yookaan ammoo ka ifa galaan dalaynu, ka dhoysaan dalaynu, hundi isaatu ka Rabbii jecha dalaynu ta'uu qaba. Akkuma reefii jedhe, kanaa argaan keessa hin jirre, kanaa dhagayaan keessa hin jirre, ebalu bar akkas dalagaa, ebalu bas nama akkasiiti akkanaan jedhamuuf ka dalagu akka hin taane agartee walii dhaamna jechuudha. Ikhlaasa jechuun akkana ta'a jechuudha. Maaliif Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti maal jedhe? وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. Agartee namni tokko dalagaa dalagu tokko agartee waan ilma namaa keessaa haajaa hin qabu akkas ta'uu qaba. Maal malee? إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى, ka Rabbii isaatiif jecha dalagu ta'uu qaba jechuudha. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya, wanti kun qalbii keessa yeroo hunda nu jiraatee dalagaa keenya waan agartee ibaadaa daleen hunda keessattuu kana qalbii keessa kaawwachuu nu barbaachisa jechuudha. Kanaafuu maal jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala? إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا jedha. Agartee ka isin nyaachisnu fuula Rabbii jechaafi jedha. Isinirra haajaa hin qabu. Galata keessan hin feenu. Waallee isinirraa hin eenu jedha. Kanaafuu agartee wanti nu dalaynu hundi isaatu Rabbii jecha ka dalaynu ta'uu qaba. Agartee haajaa namarraa qabaachuu nu barbaachisu. Agartee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu mindeessa yoo akkas ta'e, yoo hin ta'in ammoo mindaa keessaa dhabna jechuudha. Kanaafuu yaa obboleewwan Islaamaa, dalagaan keenya hundi isaatu niyyatti rarra'a jechuudha. Kanaafuu Nabiin sallallahu alaihi wasallam hadiisa Jibriil keessatti maal jedhan? إنما الأعمال بالنيات. Agartee niyya, dalagaan hundi isiitu niyya irratti hundooyti jedha. Niyyaan agartee isii qajeelchiti. Agartee Rabbii jecha yoo ka dalayde taate Rabbiif jecha. Yoo agartee na argaa fi naa dhagaa fi fakkaataan kanaa keessa jiru taate, Rabbii jecha hin dalayne jechuu, akkasii arganiif, akkasii dhagahaniif, agartee ebalu akkas dalage akkasiin jedhaniif kana yoo ta'e, agartee waa takka hin mindooytu jechuu. Aslanuu rakkoo biraa keessa seentaa, san amma hin dubbannu jechuu. Kanaafuu dalagaan sirrii hin ta'u. Kanaafuu yaa obboleewwan kiyya, ulaagaan awwalaa kana. Ulaagaan lammaffaa, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka isa gabbarru nu ajajee karaa nu godhee jira. Karaan kunis kaminni shari'aa nu godhee jira. Shari'aan kun ammoo shari'aa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabiin sallallahu alaihi wasallam agartee dalagaa keenya hunda keessattuu nu mul'isanii jiranii, nu himanii jiran. Nabiin sallallahu alaihi wasallam waa takka nu jalaa hin hambifne, waa takka nu jalaa hin dhoysine. Agartee ibaadaa keenya, jiruu keenya hunda keessattuu waan barbaannu hundi isaatu karaa nu kaayanii jiran jechuu. Dalagaan isaanii hundi isaatu agartee Qur'aanaa fi sunnaan marti isaatu waxyii Rabbiiti. Ajajaa Rabbiitiin kan dhufe agartee, kanaafuu kanaan ala ta'uu hin qabu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedha? Man amila amalan laysa alayhi amrunaa fahuwa radd. Namni tokko dalagaa tokko dalagee waan agartee dalagaan sun ammoo ajajaan keenya ka keessa hin jirre yoo ta'e isatti deebi'a jedhan. Dalagaan kun qeebaltiin argatu jechuu. Ammas hadiisa biraa keessatti Nabiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Man ahdatha fi amrinaa haadhaa maa laysa minh fahuwa radd. Amantaa keenna, diinii kana keessatti namni waan haarawa uume dalagaan sun agartee deebi'a isatti deebi'a jedhe. Fuulaan dhahama jedhee Rabbi fuulaan nun dhahini dalagaa teenna. Kanaafuu karaa Nabiin agartee nu kaayan jala deemuu nu barbaachisa. Fakkiif yoo ka jennu taate salaata maghribaa salaata agartee Nabiin sallallahu alaihi wasallam raka'a sadii salaataa nuun jedhan akkasittis salaatan salaanni raka'a sadii yoo ani natti tole jedhee raka'a afur kaaye ta'a hin ta'u. Ammas salaata subii yoo agartee raka'a malee lama kan nu kaayan sadi yoo godhe afur ta'ee ta'a hin ta'u. Maaliifi karaa Nabiin nu kaayanii miti. Ammas agartee diiniin keenna akkanatti deemuu qabna. Aliyyi bin Abii Xaalib radiyallahu anhu maal jedhan? Agartee diiniin osoo hawwii namaatiin yookaan ammoo fedhii namaatiin yookaan ammoo agartee akka nutti fakkaateen osoo ta'e agartee ka kophee irra quyyifnu yookaan ammoo kaalsii irra ka quyyifnu gubbaan osoo hin ta'in jalaan ta'a jedhan. Kanaafuu karaa Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam nuu kaahan jala deemuu nu barbaachisa jechuudha. Kanaafuu ulaagaan lamaan ikhlaasaa fi awwala ka inni duraa ulaagaan awwala inni duraa ikhlaasa ka lammaffaa ammoo mutaaba'a Nabii sallallaahu aleyhi wa sallam karaa isaanii jala deemuudha, karaa isaaniitiin dalaguudha. Rabbi warra agartee haala kanaan dalage dalagaan isaanii irraa qeebalamu irraa jaalatamu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi agartee karaa qajeelaa keessa nu haa kaayu. Hadhaa wallaahu a'lam. Wa sallillahumma wa sallim alaa nabiyyinaa Muhammad wa alaa aalihi wa sahbihi ajma'iin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم المنة وهو المعطي وهو المانع نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع هو مرضاة عظيم.